softe qoricha kenneef siin jedhe moo kamiin kaafteetu roobsan kana godhu malee barinni akka miidiyaa irra akka haasaa miti bar hamma koyyuu yaadu anuma ishee waggaa 18-17 kana wayye bar hamma koyyuu qoricha siin kennine taanaan inni kaan osii gidduu jiru akkamitti waliin ciisu bar kennana siin jedhe laa wabillahi halazin ani dhimma keetiin kuno amma gastii kanarra seenee dawwaleen roobsani kalee sardaatu ilma dawwalee fani akka nama sikireetti Aggeeffat ayyee kiniina siin kennine taanaani siif roobsaniin gidduun ikaanoo hin jiru akkamitti akkanaan ciisuu irratti waliinatti. Hin beeku akka qorichi kun dura fudhatamatee duuba fudhatamatee maal akka ta'e qorichi kun hin beeku itti meerasatti. Ati qoricha malee linciisaa turte qoricha malee linciisaa turte yaade. Itti meera ka'ee hin beeku waan kun hundi naaf haaraadha wanti kun naaf hin galle jedhe itti meera isa mataa isaatti. Okay. Ila asirratti si gargaara gaa. Wanta beeku qabu kanaan dura fayyadamne kana. Akkoosi asirratti jedheera. Roobsaan kiniina siin kennine taanaan dhungura qaba jedheera. Isa kanaani. Dagaa nama fayyadamu nagarre kanaan dura fiigootii fayyadamee nagarre hin beeku itti meera hunda saayyuun. Mee ka gargaarsaatti dhaggeeffadha akka gargaarsaatti namni si gargaaraati. Ilaal gargaarsan namni si gargaara si galee akkasitti subadhu. Ati dogoggortee jedhee namni sin gargaarin hin jiru. Ani amma gara roobsanii waa tokkitti na rakkisee ulfi kee kana shakkiirra jirta waan ta'eef. Ati roobsanii waliin hammamteesse isa waliin mana keessa hammamteesse. Torbee tokko waluma xabbasaa turtanii torbee tokko. Isa gaafadhu sammuu. Okay, ishi qoy. Ishi. Lammaffaa simmoo na deebisee dhani. Hin beeku mana na fuutetti simmoo na deebisee dhani bultii tokko lama bulee na deebisi bakka na fuutetti hojii galuudhaaf jedheen jira na deebisee dheetti iyyeera. Qoy ka dhaga'i ka. Dubbadha. Foozi qoy mata kumaan dubbatutti. Oye. Amma keessaan itti dubbattee ta'a roobsanii faana dubbattee ta'a dhimma kana osoo gara miidiyaan fideenati. Ittiin dubbanne bar sin barbaadu naan jedhe bilookiin godhe bar. Awwaana dubbannaan. Laa akkasin jenneeni. Abee bilbili kiyya. Tokkummaa ammoo si fuudhee kuteera. Audio deebi'eera bilbili kiyya audio deebi'eera waan dhaamaa fi. Audio deebiteerta tokkummaa Bilbili kiyya audio irra jira. Eeyyee deebiteetta. Okay. Foozi dhaga'i. Eegoo shakkuu eegalte akkam jechuun ji'a keessatti waan kana kajiyaa kun eega sitti dhufuu dhiiseeramu akkam ulfa ta'uu sana adda baafannaa malee maal goona gara binnurra kaa'e. Egaa dhufuu dhiisee torbee lama fuudhee torbee qabate ka torbee lamaffaaf deemaa ragaran. Ji'a keerra darbeeraa jechuudha. Qoricha tasa iyyuu na arganne qoricha argatte hin jiru amma yoonaatti. Waan tokko waan qabu wallahi yaadu bar namni yaadu obboleettiin qabu anan qabu yaadu ani balleessee ani barbaade yaadaqu ani location keenyaa ergi roobsan jedhee barbaade yaadaqu namni yaadu maaliif balleessaa namatti murteessitu sin. Qoy ka ilaa qoy amma mala sii mala rabbiin nurra kaa'e qoy wanta ittiinis amma siin gargaaraan barbaade qoy laa. Jalqabaa haa nan fala dadisa giddaa jiraan na fuudhin jedhu mataadhaan na dhaabbatu ni fala nan fala. Qoy falli baay'eetu jira. Qoy dhaggeeffadhu. Akka obboleettiitti si gargaara waan ta'eef akka obboleettiitti. Amma eenyuun keessi jiini keessi irra darbeera jechuudha. Amma shakkii qabdaa jechuudha miti ree walumaa galatti. Ilaa tokkee. Aboonni qoy si dhaayinaa mana waama namichi. Kuusina waamuu Ilaa tokkum. Yoo qorichi sun yoo qoricha fayyadamtee jette qoricha namni qoricha sana fayyadamee jedhee ayyaanni jaraasu yookaan pireediin sunii
Ji'a kudha fureetti itti fida qorichi sun pireedii sana sagantaa isaan jijjiira achi buta. Miidhaga yoo afaan Oromoo dhageessa taate yoo afaan Oromoo dhageessa taate maaliif beeku? Qoricha agarree qorichaan agarre afaan Oromoo dhageessa irratti qabadhu silkii. Miidhagaan rakkoo qaba. Miidhagaan rakkoo qaba qoy. Maaliin godha kana? Qoy si miti. Miidhagaan rakkoon afaan Oromoon beeku dhuguma itti. Nan beekam wallahi nan beekam qorichi sagantaa sana. Miidhagaan kun kennaa ajaa'ibaa bara. Giddiin fudhattee taasa mucaaniin fudhanne jedhe. Wama gudii qabda ati bara. Yoo qoricha sana fayyadamte pireediin keessaan ji'a bultii 14 malee hin fudhannee si jedhaatti afaan Oromoon beeku namichi. Yoo hin fudhanne ta'e bultii ji'a ta'uuf darbee jennaan mucaan ulfa qabdi garaa maal taate? Fadhaa warra eessara jirtan. Namni qoricha sana fayyadamee jedhe ayyaanni keessan suni ji'a ji'atti nufu lammata jechuun taraa itti aanu sanaa fi ayyaanni keessan isinitti dhufu ji'a tokko bultii 14tti isinitti dhufu yookaan ji'a bultii torbee tokko fa'a. Garuu mucattiin kun amma yoonaa ji'a geesseetti qoricha fayyadamne ayyaanni siisuun itti dhufaan jiru taanaan beekamaa. Afaan beeku sitti maara miidhaga kudhan dura deebi'ee dandeddeebii rabbii dheedhiiti sammuu keenyaa eegaa. Woy. Amma falasii bal'aa abshirre sana yaaddaini miidhagaan gudii qaba. Miidhaga dhagaye. Ati intaluma dhagaye ofii kiniinni kennitee fi mucaadhaa qoricha ofii kennitee ati. Warri shamaraa dhugaa jedhe miidhagaan jedhaa jiranii obboleessoo jala koomentii dubbisi warri waan kana fayyadamanii jedha. Maala miidhaga. Isa miti. Isin fudhanneedhaatti jedhaa jirta bar. Isin fudhanneedhaatti. Qoy Toofiq. Hin fudhannee siin jedhaa jirti qoricha tokko ani quban qabu qoricha hin fudhanne siin jedhaa jirti afaan Oromoo siin galuu. Maaliif deemnee miidhagaan icciititti dhugaadhumatti beeka fakkaata lubbuu sandaliyaa dhaqi waraqatatti bitadhu ilaalfadhuuti kanaan alatti immoo keessaan akka barbaadetti bitadhu keessattuu bakkeen jira jettee shamarran bakkee jiru. Abeebbi sandaliyaa dhaqa biqilini nama bitamu jira kiniini inni sichi wallahi birrii dhibba ja'a moo dhibba shan. Birrii dhibba ja'a kiniini inni sichi. Kiniini miti jarana. Sandaliyaa dhaqxee waan ittiin sana laallattu bitatteeyyi ulfa kee normaaniitti marratatte kanaan booda isayyuu bakkeen jira jettee waan sidaan keessu tokko qabdu kanaan alatti dogongorri akka dhibbatti nuti shamarranii jechuudha. Gaafa dheedhee bira geessu maalla gochuufi jetteeti. Haa ta'u badii kee dhibbatti tuma fudhattu erga immoo waan akkasii raawwattanii miidiyaarra daftanii fidatina miidiyaan. Siifuna dhagaye. Wayye. Miidhaga sagalee kun jiru. Jira tokkee jira. Na dhagaye obsi na dhagaye. Yaa obsi na dhagaye. Ilaa hoozii wanna hubachuu qabdu ijoolleen si gargaaru namoonni si bira jirtullee nama jechuun nama rakkina ijoollee durbaa hubachuu danda'udha. Rakkina kee namatti himattee jechuun wanta si gargaaramuu danda'u ulfa karoora malee gaa rabbi lubbuu ilmoo namaa baasuun hin jaallatu. Haa ta'utii garuu waan karoora malee waan ta'eef namni si gargaaruu danda'a salphaadha. Kanaan gargaaru amma sumaratti xumuraatti bu'aa asumatti asirratti lubbuu asirratti namni tokko tokkummaa wanti ni sii xumuru tokko hin jiru tokkummaa naqi nafsii ilmoo namaa baasi jedhee wanti ni sii xumuru tokko hin jiru. Naqi nafsii ilmoo namaa baasi jedhee wanti asirratti sii xumuru tokko hin jiru sila miidiyaalaan mari'attee tokkummaan mari'attee miti garuu immoo erga dogongora keenyaan nuti shamarraniin dogongorteetti galtee cicciitiin kee dudduubaan laalladhu fixadhu. Tinyuun keessan iyyuu waan akkasii dogongortanii kaatanii asirra nufinaa. Ilaalladhu dhibbatti yoo waan akkasii bartee ati alhamdulillah bakkeen jira jettee wanti si daangessu tokko hin jiru. Cicciitii kan kee fixadhu. Aboon namni hin dhaga'u naannoo fedhe dubbiin itti caalaa uummata. Ilaa dhaggeeffadhu wanti si fixamu kiiloonuma keetii gaarii miti amma gurbichaan si haa fuudhuu yoo dirqamaan jenne hin bareedu hin ta'us hin danda'amus. Si galee gurbichi garuu karaa jaalalaatiin amansiisuudha yaali carraasii kennina dirqamaan immoo fuudhii jechuu eenyu nutti ta'e hin dandeenyu isa kana laalle utuma na ta'e dirqamaan fuudhii jechuun hin danda'amu
Atauti garuu ulfi koo kun karoora maleedha. Shawwadameera dogoggoreera. On ulfaa hin beeku shakkiin qaba laalamuun qaba yoo jette namni si gargaara. Isani bakkeetti si galtees immoo hin dalagattaa namni dalagaa si galchaa gaafa dalagaa galteetu nama gargaarta ofirra darbiteeti. Dalagaa na galchaa itteedhuma nama kakkadhattee namni raamata si godha si gargaaru jarri si biraa jechuudha. Dalagaanuma si galchu bakkee jirta wanta damma xalabaan jirtu kontoraata wayin jirtu wanta rakkattu hin jiru amma kana. Akkana laa dubbin haasaan kanu. haa ta'u lamaannenyaahuun waan hundaafiyyuu rakkina maalii yoo ta'e rakkina maalii yoo ta'e rakkina ofitti hin fidin qoy kaati. rakkina maalii keessa yoo ta'e Itoophiyaan galchitan imaanaa siniif dhaammadheera. Dhageeffadhu gowwummaa kee yoo ta'e malee rakkinumti tokko asitti fidattu hin jiru. Ilmi namaa laal waa hin dogoggora. Si qofa osoo hin taane dogoggorri kun keetuma. Haa ta'u garuu si qofa miti ka dogoggoru. Ilmi namaa hundinuu dogoggora. Garuu dogoggora sana baratee irraa baratee abdii kutuu dhiisee harka kennuu dhiisee barnoota jedhee cimee argamu. Bakka guddaa ga'a sii galee harka hin kennamu rakkinaaf dogoggoraaf wanta hubachuu qabu. Amma wanta hubachuu qabnu dogoggora isa si mudate kana maal goota irraa barnoota fudhattee eega irraa barnoota fudhattee booda immoo fala barbaaddattee amma barraa jirtaa hin hojjetattaa dalagaa namni si galchaa nan beeka akka dalagaa namni si galchuu danda'u bakka ati rakkoo wayillee wanti sitti dhufu hin jiru namni si tumsaayu har'a miti namni isa gara fuulduraatti waggaa tokko namayyuu waan si gargaaramuu danda'udha jechuun hojjetachuu dandeessaa fayyaa qabdaa waa meeqatu jira jechuudha hojii galtee hojjetattaa kana booda immoo fala ishii ammaa sanatti immoo harkuma wayyaa jalaatiin ishii miidiyaan ta'a harkuma wayyaa jalaatiin namni jira ijoollee durbaa bira jirtaa shamarra bira jirtaa. Si gargaaru waan godhamuu qabu. Akkasi kun waan godhamuu qabu beeku ijoolleen durbaa. Ilaa isa sana nuti akkana godhin jennu garuu icciitiidhaan namni immoo waan akkanaa ta'ennaan si gargaara jechuudha. Namni tokko viidiyoo kanadhaa gaa'e warreen gidatti kenne. Si gargaara ijoollee durbaa bira jirta bakka mucaan baala gummaa isaatii fuudhee bakkeetti sin fuudhee si shawwadee bakkeetti si gateera mitiiree. Ati immoo bakka akkas jettee wanti dogoggoruu uumameera Ansilumayyuu miidiyaa irratti balleessa. Kan maatii kiyya mataa gadi qabatanii kan kaleessa kabajaan manaa na baasanii kabajaan na guddisan irra mataa gadi qabatan wanta jiru tokkollee hin jiru. Wanta siniidhaamu bichaan booda rakkina tokko geennaan. Fayyaa kun agarsiisa Itoophiyaatti yoo rakkinni tokko na dhagee. Wallaahi kana bichaan siniidhaama wallaahi billaahi kana qofa. Ati agenda wayii barbaadamu nama dhageessu ati rakkinni wayii nunas faraarra hin kaasii malee nuti barree oduuti amma tokko jechuun wallaahi fayyaan si gargaara malee wallaahi birrii tokko magaalatu amma humna kee yaadde dhageeffadhu ati nama dhaga'uun dandeessu bara. Dogoggora kee irraa barattee ijoollee durbaa si bira jiranuun wanta si gargaaramuu qabu laali. Shamarri bara waan akka dhuunfaatti wal gargaartu qabdi. Galee ana tokkummaa osoo hin taane ijoolleen si biraa nama si gargaaruu danda'u. Dhiira osoo hin taane waan akkasiitti ennaa waan furmaata argachuu danda'u. Utuma ulfataa ta'e ulfi kee ganaa ji'a tokko ganaa waan akkasiitti waan si rakkisu miti jechuu barbaade. Isa yoo ulfaa'u kee rabbitu beeka waan ta'eef ganaa ishee gochuu si barbaade. Kan immoo namoota si jira muuxannoo jireenyaa qabantu jiran jechuun namni gaamana isaa keessatti hin jiraata.